biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan bakka hunda jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Ani nagaa kootii galata waaqayyoo guyyaa har'aa kana wanta baay'ee isin barbaachisu tokko gorsa bareedaa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhe. Gorsan qabadhee isiniif dhiyaadhe kana amma xumuraatti yoo dhaggeeffattan dhuguma nama milkaa'aa taatu jedhee yaada. Garuu xiqqoo dhaggeeffattanii keessaa baatu taanaan egaa hin beeku. Kanaaf amma xumuraatti dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Namni nan beekne yoo jiraattanii maqaan koo Daani'el jedhama. Asirraa Naardostuubiidha. Naardostuubiif namoonni haaraa taatan egaa dhuftanii viidiyoo ilaaltanii bahuu otoo hin taane sabiskiraayib, sheer, laayik yoo gootan nu bira yoo dhaabbattanii kun ogummaa jalqabaati. Namni yoo wanta akkasii wal bira dhaabbatee ofiisaaf illee ni guddata ni jabaata. Kanaaf walaa jabeessinuu walaa guddifnuu harka walaa qabnuu jechuun barbaada. Guyyaa har'aa kana mata duree tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhe. Mata dureen qabadhee isiniif dhiyaadhe kunis dhoksaa milkaa'inaa jetti. Egaa dhoksaa milkaa'inaa kana akkaataa kamiitiin namni milkaa'uu akka danda'u qabxiiwwan gurguddaa muraasan qabadhee isiniif dhufe. Dhoksaan milkaa'inaa maali? Namni milkaa'uudhaaf iccitii qabaa of keessaa kan jedhu yaaduu dandeessu. Kanaaf isa kana tokko lamaan waliin ilaalla. Kanaaf amma xumuraatti nu waliin ta'a. Dhoksaa milkaa'inaa jechuun namni tokko hojii hojjetutti milkaa'uudhaaf yookaas wanta hojjete bira gahuudhaaf aarsaa baay'ee kaffala. Aarsaa inni kaffalu sunis hojii sana gufachiisuu danda'a. Fakkeenyaaf namni tokko deemsa kiiloomeetira 7 deemuu barbaade erga kiiloomeetira 2 deeme dadhabee dhaabbachuu danda'a. Gaafa dhaabbatu sana kiiloomeetira 7 fuula isaa duratti hafe. Garuu kan inni irra jiru immoo kiiloomeetira 2. Meeqatu hafee jira jechuudha? Kiiloomeetira 5tu hafee jira jechuudha. Harka caalutu fuula isaa duratti hafee jira waan ta'eef siistemii ittiin isa sana fixee keessa ba'u shira yookaas mala xaxachuu qaba malee dadhabee dudduubatti deebi'uu hin qabu jechuudha. Namni milkaa'uu barbaadu tokko. Egaa hojiin nama baay'ee milkaa'uudhaaf fiixee irra ga'ee dudduubatti yerootti deebi'utu jira. Hojiin nama baay'ee immoo ciruma ishee gara fuulduraatti yerootti deemuu didutu jira. Inni kun dhoksaa mataa isaatii of keessaa qaba. Jalqaba irratti iccitii kana lamaan xumurachuudhaaf maal gochuu qabna? Jalqaba irratti karoora qabaachuu qabna. Daandiin kun yoon akkamitti deemee na baasuu danda'a? Namni tokko gaafa adeemu callisee fiigee deemsa adeema. Garuu callisanii adeemuu otoo hin taane karaa kutuu yookaas daandii dheeraa hin deemne tokko karaa kan biraa itti kunnee sanaanna'aa ta'e sana qaxxeetaa karaatti nu baasu qabaachuu danda'uu qabna jechuudha. Kun iccitii guddaadha nama hubateef. Akkas jechuun daandiin kiiloomeetira 7 dheeratu kun kiiloomeetira 3tti bira ga'uu dandeenya jechuudha. Yoo maal goone yoo karaa kutaa arganne irra deemne. Karaa kutaa argachuudhaaf immoo yookaas karaa qallaalee argachuudhaaf immoo ogummaa qabaachuu qabna. Yoos maal taana hin milkoofnaa jechuudha daandii dheeraa sana bira ga'uudhaaf. Egaa namni baay'een achumarra dhaabbataniitu abdii kutatanii waan hojjechaa jiran hundumaa dhiisanii kana booda naan danda'amu. Ani dadhabeera. Wanta godhu hin qabu waan ta'eef kana booda hojii kana hojjedhu adeemsa kana addaan kuteera. Chaa'u jedhanii waan hojjechaa jiran achuma kaanii dhiisu. Akkas jechuun namni sun mul'ata guddachuu yookaas milkaa'uudhaaf nama utuu karoora hin baafatiin manaa ba'e jechuudha. Egaa guddachuu keessa dhiibbaa gurguddaatu jira. Miidhamuutu jira. Arrabsamuutu jira. Yeroo ofii aarsaa gochuutu jira. Wanta baay'eetu jira jechuudha. Isaan kana dursa hin beeknu yoo ta'e jalqabuma deemsa jalqabuun nurra jiru. Jalqabumayyuu deemsa jalqabuun nurra jiru. Egaa dhoksaan milkaa'inaa kan biraa nama wajjin walii galuu beekuudha. Karoora erga baafannee booda nama wajjin walitti dhufeenya qabaachuu. Nama wajjin relationii qabaachuu. Ofii keenya qofaaf yaaduu otoo hin taane kan namaas yaadu. Yoo akkas goone dhugaa milkaa'uu dandeenya. Maaliif namoonni tokko kan isaanii qofaa yaadu, wanta ofii isaaniif ta'u bichaa barbaadu,
nama wajjin walitti dhufeenya hin qabanii, nama wajjin tokkummaa uumuu hin barbaadanii garuu milkaa'uu barbaadu, guddachuu barbaadu. Guddachuu hin barbaadne yoo ta'e nama wajjin walitti dhufeenya qabaadhu. Jirbii wal gargaartee arba itiidha Oromoon. Akkas gaafa jedhu jirbiin jabaatee yoo hin taane gaafa walitti dhufu hin jabaata. Arbi guddaadha. Jirbiin xiqqoodha. Gaafa walitti dhufan maal godhu? Arba hidhuu danda'u jechuudha. Nus hojii keenya keessatti tokkummaa yoo qabaanne, walitti dhufeenya yoo qabaanne, jaalala yoo qabaanne, eenyu wajjin? Hiriyoota keenyaa wajjin, namoota wajjin, wanta nuti hojjechaa jirru kana wajjin kan nu deemsisu walitti dhufeenya qabaachuu qabna jechuudha. Gosa hojii kamiyyuu ta'u yoo akkas taane maal ta'uu dandeenya? Milkaa'uu dandeenya jechuudha. Garuu ani ofii kottan nama naa qofaa makuun adeema yoon jedhee waan barbaade yoon hojjedhe qarshii ammam yoon qabaadhe yoon dhukkubsadhe nama mana qorichaatti na geessuu hin qabu. Maaliif qofaa kon fiigaa jira waan ta'eef milkaa'uu hin danda'u. Kanaaf hojii koo keessatti namoota wajjin walitti dhufeenya yoon qabaadhe, namoota wajjin relationii yoon qabaadhe milkaa'uu nan danda'a. Hojii kootti, barnoota kootti, gaa'ila kootti wanta kamittiyyuu jechuudha mul'atan qabu. Dhoksaa milkaa'ina kootii keessatti kan argamu inni lammaffaan namoota wajjin walitti dhufeenya qabaachuu jedheera. Kanaaf iyyuu milkaa'uudhaaf walitti dhufeenya qabaachuun baay'ee tokko barbaachisaadha. Walitti dhufeenya qabaachuun. Kanaaf iyyuu hojii hojjennu keessatti namoota wajjin mari'achuu, karaa kamtu na baasaa, akkamittiin milkaa'aa jennee nama gaafachuu, namarraa muuxannoo fudhachuu danda'uu qabna jechuudha. Inni sadaffaan dhoksaa milkaa'inaa keessatti kan ramannu yookaas milkaa'uudhaaf hiccitii milkaa'inaati jennee kan yaadnu daandii irra adeemaa jirru sana hubachuu yookaas beekuu, waan hojjechaa jirru sana haga tokko beeku. Namoonni tokko wanta hojjechaa jiran gonkumaan beekan. Fakkeenyaaf uffata gaafa miican laawundaris haa ta'u, harkaanis haa ta'u, wanti uffata sana qulqulleessuuf barbaachisu saamunaa, laargoo, wantoonni adda addaa ni jiraatu. Namni uffata miicu tokko wantoota kana utuu of biraa hin qabaatin uffata miicuudhaaf laawundariitti bishaanuma naqee uffata laawundariitti keessa yoo galche yookaas yoo miice uffanni sun xurii irraa ba'uu hin danda'u. Kanaafuu maal gochuu qaba? Jalqaba saamunaa qopheeffachuu qaba. Maal gochuu qaba? Akka saamunaan uffata qulqulleessu dursa beekuu qabaa jechuudha. Egaa namoonni baay'een utuu akka saamunaan uffata qulqulleessu hin beekin uffata miicuudhaaf uffata guuranii gara laawundariitti geessu jechuudha. Kunis isinii baay'ata. Namoota baay'eetu waan hojjetan utuu hin beekin akkasumatti hojii kanan hojjedha yookaas kanatu na baasa jedhanii waan hojjechuu jalqaban utuu galmaan hin ga'atin hojii baay'eetu karaatti jalaa hafe jechuudha. Akkas akka hin taaneef maal gochuu qabna? Waan hojjennu beekuu qabna jechuudha. Kanaaf iyyuu guyyaa har'aa kanaa yaadota kanan qabadhe isiniif dhiyaadhe wanta hojjettanitti milkaa'uudhaa fi wantoota amma isinitti sadan qabadhaan isiniin jedhaa. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa. Yeroo jalqabaatiif ammallee chaanaalii kana dhaggeeffachaa kan jirtan naardostuu sabiskiraayib godhaa. Biyyoota keessaniif illee sheer godhaa. Galatooma.